Oduu maddeen alaatii argannettan darba. Gulaallii Waancaa Addunyaa biyyoota Awurooppaatiin kaleessa Kirooshaan dorgommichaaf darbuu ishee yoo mirkaneeffattu, Neezarlaandis qixa ba'uun tapha xumuraa eeguuf dirqamte. Kaleessuma Jaarman injifattus tapha xumuraatiin Isloovaakiyaa waliin taphachuun hiree fi murteeffatti. Dabalata qabna. A very warm welcome to Rijeka as the European qualifiers for the FIFA World Cup reach a conclusion this week. Ji'oota 7n booda qopheessummaa biyyoota sadiitiin kan eegalu Waancaan Addunyaa 2026 morkiin biyyoonni Awurooppaa hirmaannaa argachuuf godhan cimeera. Hanga ammaatti biyyoota Awurooppaa 16 Awurooppaarraa hirmaatan keessaa sadi qofatu darbuu mirkaneeffate. Kaleessa ramaddiiwwan sadi jalatti taphoonni ja'a taphatamanii Kirooshaan hirmaannaa mirkaneeffatte. Ramaddii laa jalatti kan argamtu biyyi baay'ina uummataa miliyoona 3.8n caalle qabdu Kirooshaan durfamuurraa kaatee goolii 3-1n odola Faaroo mo'achuun taphni tokko otoo ishee hafuu tikkeetti Waancaa Addunyaa muratte. Odolli Faaroo goolii taphataan kilaba liigii sadaffaa Ingilaandi keessa Girimisbaay Taawuniif taphatu Geeza David Tuurii daqiiqaa 16ffaa irratti galcheen dursaa turan. Ta'us Kirooshaan dhiibbaa uumtee taphachuun Yoskoo Givaardiyool wal qixxeesse. Boqonnaa booda Piitar Muusaan goolii lammaffaa, daqiiqaa 70ffaatti ammoo Nikoolaa Vilaasichi goolii sadaffaa dabaleen 3-1n injifatan. Kanaanis Kirooshaan Ingilaandi fi Firaansitti aanuun biyya Awurooppaadhaa sadaffaa hirmaannaa argatte taate. Waancaa Addunyaa 2018 xumuraaf ga'uun 2022 immoo walakkaa xumuraaf kan geesse Kirooshaan kan bara 2026tis ni eeggamti. Dursaan taphattoota Kirooshiyaa Luukaa Moodric ammoo Waancaa Addunyaa shanaffaa irratti hirmaata. Taphicha booda leenjisaan garee biyyaalessaa Odola Faaroo Eeduun Kilaakisten, "Biyyi akkuma keenya xinnoo taate hirmaannaa argachuu keessaniif baga gammaddan," jedhan. "Kana booda bohaaraa taphannaa, galma keenya jalqabaa milkeessine," kan jedhe ammoo Yoskoo Givaardiyooliin. Ramadduma kana Monteenegiroon 2-1n Jibilaartar mo'atte. Hello, everybody. Welcome to Poland's capital city of Warsaw for what promises to be Ramaddii gaadhaan Neezerlaandii carraa dursitee darbuuf qabdu ittiin fayyadamne. Tapha Istaadiyeemii Naarodootti Poolaandiif Neezerlaandis waliin taphatan goolii tokkoon xumurame. Ramaddicharra dursaa kan jirtu Neezerlaandis durfamuurraa kaatee qixa baate. Poolaandii kubbaa Roobarti Lewaandooskiin minjeessee Yaakuun Keemeniskiin galcheen dursaa boqonnaa bahan. Boqonnaa booda daqiiqaa 47ffaa irratti Memphis Depaayin goolii galcheen 1 qixa ba'an. Memphis Depaayin gulaallii Waancaa Addunyaa kanaan goolii saddeet yoo galchu, walii galaan baay'ina goolii biyya isaa Neezerlaandisiif galche 55n gateera. Qabxii 17n ramaddii kana dursaa kan jirtu Neezerlaandi kaleessa osoo mo'attee ni darbiti ture. Amma tapha xumuraatiin Liituwaaniyaa waliin qabxii tokko argannaan ni darbiti. Fiinlaandi 1-0dhaan Maaltaa injifatte. Ramaddii Aadhaan shaampiyooniin addunyaa yeroo afur Jaarman goolii 2-0dhaan Lugzambarg injifattee carraa bal'ifatte. Taphattoota murteessoo miidhamaan kan dhabde Jaarman Niik Vooltimooden furmaata rakkoo ta'eefiira. Taphataan sarara fuulduraa Niwukaasil Vooltimooden gooliiwwan lama daqiiqaa 49ffaa fi 69ffaa irratti galcheen Jaarman injifatte. Vooltimooden taphoota torbaan goolii sadaffaa biyyaaf galche. Waancaa Addunyaa irratti osoo hin hirmaatin haftee kan hin beekne Jaarman tapha xumuraatiin biyya qabxii wal qixa qaban Isloovaakiyaa waliin qixa ba'uun yookaan injifachuun dirqama ta'a. Ramadduma kanaan Islovaakiyaan goolii daqiiqaa 91ffaa irratti Toomaas Boobseek galcheen 1-0dhaan Ayirlaandi Kaabaa injifatte. Islovaakiyaan tapha jalqabaan Fulbaana darbe goolii 1-0n Jaarman injifachuun ni beekama. Ramaddii kanaan Jaarmanii fi Islovaakiyaan qabxii 12 lama qabu. Gulaalli Waancaa Addunyaa biyyoota Awurooppaadhaa kanaan har'a ramaddiiwwan shan jalatti taphoonni 10 ni taphatamu. Ispeen, Joorjiyaa, Beeljiyeem, Kaazaakistaan, Siwiizerlaandi, Siwiidin, Tarkiyeen, Bulgaariyaa, Deenmaark, Beelaaruus, Giriis, Iskootilaandi, Bosniyaa Heerzegoveeniyaa, Roomaaniyaa waliin taphatu. Plenty of time for either of these two sides to score. Missed by the goalkeeper and turned in. What a moment for Thomas Bobcek on his international debut. Tapha michoomatiin kaleessa Arjeentinaan Angoolaa injifatte. Torbee bilisummaa ishee Poorchugaal jalaa argatte kabajaa kan jirtu biyyi giddugaleessa Afrikaa Angoolaan kaleessa shaampiyoonii addunyaa Arjeentinaadhaan goolii 2-0dhaan mo'amte. Erga gitaa bittaa Poorchugaal jalaa baatee waggaa 50ffaa kabajachaa kan jirtu Angoolaan doolaara miiliyoona 13 ol baasuudhaan tapha michoomaa kanaaf garee biyyaalessaa Arjeentinaa Luwaandatti affeerte. Tapha pirezidaantiin Angoolaadhaa Joo Laawuraan kan dirreetti argaman kanaan Arjeentinaan gooliiwwan Laawutaaroo Maartiinezii fi Leonel Meesiin galchanii 2-0dhaan injifatte. Lionel Meesii fi Laawutaaroo Maartiinez goolii tokko tokko galchuun tokko tokkos waliif mijjeessanii kennaniiru. Laawutaaroo Maartiines goolii 36ffaa galchuudhaan taphataa arfaffaa goolii hedduu biyyaaf galche ta'eera. Tapha kanaan abbaan badhaasa Baalaandoor yeroo saddeetii Liyoneel Meesiin kaleessaa goolii jalqabaasaa ardii Afrikaa irratti galche. Kilaboonni jajjaboon Ingilaandi lama lammii Gaanadhaa Antooniyoo Seemaanyoo mallatteessifachuu fedha qabuu jedhame. Ganna darbe kilaboota akka Maanchiistar Yuunaayitediif Tootinhaamiin barbaadamaa kan ture lammiin Gaanadhaa Antoonii Seemaanyoon waliigaltee hanga bara 2030tti Boornimaawus waliin isa tursiisu mallatteessee ture. Pirimeer Liigii Ingilaandiin bara kana Eerling Haaland goolii 14 fi Igoor Tiyaagoo 8 galchetti aanuudhaan Seemaanyoon goolii 6 galchuudhaan sadaffaadha. Bara darbe goolii 11 galchuun kan goolabe Antoonii Seemaanyoon ga'umsa bara kana agarsiisaa jiruun kilaboota jajjaboo liigichaa Liibarpuul, Maanchiistar Siitii fi Tootinhaamiin barbaadamaa jira jedhame. PSG'n waliigaltee Wiiliyaam Paachoo dheeresse. Lammiin Ikwaador umurii 24 Wiiliyaam Paachoon bara 2024 yuuroo miiliyoona 40 Aantiraank Firaankfurt irraa PSG dhaaf mallatteesse. Akkuma Paaris ga'een ga'umsa jajamu kan agarsiise Paachoon waliigaltee hanga bara 2030tti PSG waliin isa tursiisu mallatteesse. Kanaa dura waliigaltee hanga bara 2029 kan qabu Wiiliyaam Paachoon waliigaltee haaraa kanaan mindaan isaas ni dabalaaf jedhame. Waliigaltee Osmaan Dembeelee, Biraadil Baarkollaa, Faabiyaan Ruiz, Seenii Maayoluu fi Ibraahima Miyaabee mallatteessuudhaaf mariirra kan jiru PSG'n waliigaltee taphattoota hundaatuu yeroo tokko beeksisuudhaaf karoora qabaa jedhame. PSG'n gurraan dhala darbe waliigaltee leenjisaa kilebichaa Liyus Enrique, Haachiraaf Hakiimii, Nuunoo Meendesii fi Viitiinadhaa dheeressuun yeroo tokko beeksisuun ni yaadatama. Piroojeektiin atileetiksii magaalaa Bishooftuudhaa waggaa 2 keessatti guddattoota carraa akkaadaamii argatan horachaa jira jedhameera. Waajjirri dargaggoo fi ispoortii magaalaa Bishooftuudhaa piroojeektii kana caalaa bu'aa qabeessa akka ta'uuf deeggarsa barbaachisu nan godhaa jedheera. Abdurrahmaan Amiin dabalata qaba. Piroojeektiin guddattoota atileetiksii bulchiinsa magaalaa Bishooftuu bara 2016 hundeeffame. Jalqaba guddattoota 60 hammatee kan hundaa'e piroojeektichi ijoollee 5 akkaadaamii Daraartuu Tulluu fi 2 akkaadaamii atileetiksii Itoophiyaatiin filachiiseen alatti baay'inni guddattoota gara 70 ol dabaluu odeeffanne. Guddattoonni piroojeektii kana keessatti carraa argatanii hojjechaa jiran ga'umsa isaanii fooyyeffachaa jiru. Ani maqaan koo Arjummaa Daggafaan jedhama. Jalqaba yeroo gara piroojeektii kanaatti dhufnu duwwaarraa kaane, yoo akkas jechuun kiyya waa'ee atileetii iyyuu hin beeknu. Ergasii koochiin keenya waan hundaa nu barsiisanii, dorgommii irratti hirmaanne irratti illee haala gaariidhaan wanta nu barbaachisu arganneerra. Maqaan koo Qalkidaan Abarraan jedhama. Dorgommii yeroo jalqaba deemnee qabxii fidnee fi dorgommiin amma deemnee qabxii fidaa jiru wal fakkaataa miti. Gama keenyaanis ijoolleen baay'een jijjiirama guddaa fidaa jiranii, fedhiin ispoortii isaaniitis baay'ee dabalaa jira. Maqaan koo Addisuu Lataan jedhama. Iddoolee garaagaraa deemniti dorgommii irrattis deemni dorgomneerra, jijjiiramni jira jechuudha. Leenjisaan garee guddattootaa magaalaa Bishooftuu Magarsoo Hirphoo ijoollee maalummaa fiigichaa hin Qabxii fidnee fi dorgommiin amma deemnee qabxii fidaa jiru wal fakkaataa miti. Gama keenyaanis ijoolleen baay'een jijjiirama guddaa fidaa jiranii, fedhiin ispoortii isaaniitis baay'ee dabalaa jira. Maqaan koo Addisuu Lataan jedhama. Iddoolee garaagaraa deemniti dorgommii irrattis deemni dorgomneerra, jijjiiramni jira jechuudha. Leenjisaan garee guddattootaa magaalaa Bishooftuu Magarsoo Hirphoo ijoollee maalummaa fiigichaa hin booda meedaaliyaa warqee argamsiisanii, kun immoo bu'aa hojiin argame waan ta'eef fuulduraafillee nama onnachiisa jedhan. Ijoolleen duraan baadiyyaa irraa innaa dhuftu hin saalfatan. Qamisii uffatanii dhufan. Baafachuuf hin qaaneffatanii jiru. Yeroo shaakalli kana jalqabsiisu miilli isaanii walidha. Akkamitti akka hojjetan hin beekaniyyuu, walii hin dhaga'aniyyuu, diqqoo fiinnaan yooma san dadhabanii. Amma immoo waggaa 2 kana keessatti jijjiiramni kana kan jedhamu jira jechuudha. Ji'a 7 keessatti baatuu deemaniitiin warqii tokkoo fi naasii tokko ijoollee kana keessaa fidan jechuudha. Miseensonni piroojeektichaa akkaadaamiileen biyya keessa jiranis guddattoota kana filachaa jiraachuu himan. Dorgommii akkaadaamii teestii akkaadaamiidhaaf illee ijoollee baay'ee dabarsinee jirra. Barana kan asii calaalamanii deeman walumaa galatti 20 ta'an. Ijoolleen baay'een as keessaa ba'anii piroojeektii galaniiru. Dorgommii bara kana isaan eeggatuufis leenjii gahaan kennamaafi akka jiru himaniiru. Amma fuulduratti dorgommiilee baay'een nu eeggachaa jira. Isa qophii ta'aa jirra jechuudha. Coach keenyas sirriitti nu hojjechiisaa jira. Ganamaaf galgala akka nuuf mijaa'utti, barumsa wajjin illee akka nu dandeenyutti godhee koochiin nu leenjisaa jira. Waajjirri dargaggoo fi ispoortii magaalaa Bishooftuu milkaa'ina isaanii duuba jiraachuu kan kaasan miseensonni piroojeektichaa, kana boodas deeggarsi isaa cimee itti fufuu akka qabu gaafatanii. Isa nu uffannu kanallee, shamizii kana isaantu nu qopheesse. Jajjabina qabna, dhufanii nu jajjabeessu. Hanqina nu immoo xiqqoo ishee qabnu jennee yaadnu caammaa ijoolleen keenya baay'ee hin qaban malee, jajjabina nu kennu. Isaantu kana nu qopheesse. Torbanitti, ji'astis dhufanii ilaalanii nu jajjabeessu. Yeroo baay'ee nu bira dhadhaabbatuun dhufamuu tisheertii, qumxaa nu hojjechiisaniiru. Hanqina jirus itti nuuf guutu yaadeera. Ijoollee kanaaf quuqama guddaa qaba jechuudha. Quuqama kana kan jedhamu maal dhufees waadaa galeera. Yuunifoormii yookiin ammoo piroojeektii, tiishertii piroojeektii kan jedhamu kun ammoo isaanumarraa kan ka'e waan adda addaa, gargaarsa adda addaa nuuf godhaan jechuudha. Waajjirri dargaggoo fi ispoortii magaalaa Bishooftuus hanqinoota guddattoonni piroojeektii kanaa kaasan furuudhaaf qophii ta'uu beeksise. Qindoomnee hojjechuudhaaf, itti siiqnes hordoffii gochuudhaaf, hanqinaalee isaan qaban deeggarsa gochuudhaaf hojjechaa jirra. Magaalli Bishooftuu bara kana iddoowwan shaakallaadhaafis ta'u iddoowwan baay'ee haala mijeessaa jira jechuudha. Karoorri isaanii gara fuulduraa ofii fi maatii isaanii bira darbanii maqaa biyyaa waamsisuudha. Kaayyoon keenya fuulduraa biyyaafis addunyaatiifis qabxii gaarii fiduudha. Ofii keenya jijjiirree, maatii keenya jijjiirree, biyya keenya jijjiiruudha. Biyya keenyaaf akka dhaabbannu, biyya keenya maqaa waamsisuu barbaanna nus. Kaayyoon keenya gara fuulduraa biyya kana waamsisnee alaabaa ishee ol qabsiisu. Akka atileetota Taammiraat Tolaafaa bakka bu'een biyyaaf bu'aaf buusuun barbaada jechuudha. Hedduun keessan nu barreessitaniirtu. Muktaar Raayyatiin jedhama, magaalaa Alleerraa. Qophiin ispoortii natti toleeraa kanatti nun jette. Maqaan koo Abdullaziis Abaadiriin jedhama, Bunnoo Baddallee irraa isin dhaggeeffataan jira. Odeegaardi miidhamarraa yoom deebi'aa? Tarii taphoota intarnaashinaalatiin booda gara taphaatti deebi'uu danda'a jedhameeti kan yaadamu. Ammatti garuu ifatti yoom akka deebi'u Miikeel Arteettanis hin dubbanne. Lateeraa Isheetutiin jedhama, Iluu Abbaaboor irraa isin dhaggeeffataan jira. Maanchiistar Yuunaayitid keessatti Biriyaan Imbeemoon taphataa cimaadha jechuudhaan kan inni ga'umsa taphataan kun Maanchiistar Yuunaayitid keessatti agarsiisaa jiru jaje. Magarsaa Moosisaati, godinuma Iluu Abbaaboor irraa isin dhaggeeffataan jira. Maanchiistar Siitiin bara kana kilaba jabaadha dha kanatti nuun jette. Elemoo Bayyanaatiin jedhama, Harargee Lixaa irraa isin dhaggeeffataan jira. Maanchiistar Siitii keessatti Haalandi ammas goolii galchuu itti fufaa, maashina gooliiti kanatti jette. Maqaan koo Abdii Taarikuutiin jedhama, godina Wallagga Lixaa irraa isin dhaggeeffataan jira. Maanchiistar Siitiidhaan wal qabatee wanti haaraan maaltu jira? Amma taphootni intarnaashinaalaa waan jiraniif odeeffannoo haaraan wal qabatu, tarii miidhamaanis wanti wal qabatu haaraan Maanchiistar Siitiidhaan hin jiru. Taphattoonni miidhamarra turan hedduun isaanii deebi'anii fi jiru. Hedduu keessan kan nu barreesse, oduu ispoortii guyyaa kanaaf qabadhe xumureera.